Harka funi akamutan kabudum tota data takenya kanda tartan kun Finfinnee integrated broadcasting idam oduanga gabawo saati kanasini chimna anabbo makasotim Ethiopian hida harumsa laga bayarati ijara jirtu fi marra lameso bishan gutu jal kabu shem masrin ifati bex steer te jirtu dan maddi odura Reuters gabasim Minister Jalisi Masrida Muhammad Abdullah Ati Gafa Uteta Minister Bishani Jalisi Fianisa Ethiopia da Dr. Engineer Sileshi Bakalera Talian Kidicha Bishan Gutu Marre Lamisoda Jal Kabu Himusa Kakabu Ibsa Basanin Himaniti Jrum Masrin Gamashetin Murtian Ethiopian Furate Kun Tasuma Hin Furatam Jechun Jano Se Himomo Reuters Minister Kanawawe Fachuran Gabasi Tijram Ethiopian Kopasheti Murtesiti Yadicha Gutu Egalun Sera Edela Dunya Chapsa Kanjaru Minister Chim, Tarkamfi Ethiopia Kanat Alaya Mana Marina Genya Rabata Biota Gamtomani, UNESCO Fi, Bexusus, Humanity Room. Gafi Sudani Fi Masri Dimicha, Dimana Genya Nanicha Jekajetu Erun, Mani Maricha Aka Gedusia Nugafatu Hordofi, Mani Maricha, Kamisa Rufu Dima Hida Kanarati, Korata Jeremiti, Egamasi Jram. Ethiopian ifati hidicha marro lamata bishan gutu egalu hin himne tawsi akata taganta qabamin gutinsi bishani akadem sifamu himama turet jiram Ethiopian gamashetin dimiche dimma nagenya wan hintanef mani mari nagenya dabata mot mota gamto manif yachu hin qabum wal dabden biwata sadan giddu tijru gamta african dursa fromu qaba ejenno jedu qabate tijirtim Ethiopian brother be hida harumsa ijara jirtuf marsa jal qaba bishan gutu egal tusi Masri fi Sudan irratia mo moramien ishe mudate tijram Masri fi Sudan no su waligal tirrengen Ethiopian gonkuma bishan gutu in kabdu ejjanno jiran kan qabatan yegutaw biyonni lamankun hanga bishan argan nujala hirrata jetun irrade debidan mormi esa troni tijrum Ethiopian garu hidichi lamile she milena jata mishanif umna electriki yesudaf akka she fayadu himudan yadon biyonni kunini kasan sirya kantani Ibsa Turunishe Kanyada Tamudam Bordin Flano Bialesa Bua Flano Waligala Torbe Kanakesa Kabiexusu Ipsi Tijram Buan Sagalina Nole Flano Hunda Bordicha Kakabu Itzi Gafatam Tun Communicationi Bordi Flano Bialesa Adi Soliana Shimales Ipsani Tijrum Bufatalim Flano Nagile Sagal Itihilatamin Sodoma Rati Kamisarufun Sagalin Kalatamu Taus Himani Tijrum Dr. Abiy Ahmed Nano Flano Ratti Dorgomaniti, Garagruma Sagale Ola Natinisi, Indifatani, Akajran, Eramit Duram. Minister Mume, Ferrala, Dr. Abiy Ahmed, Sagale Kuma Turbata Mijafi, Dibasa Ditif Sagalta Melama Yagut Argatan, Morkatan Sani, Sagale Dibala Maf, Sodomijargachu, Himamit Duram. Addisolianan, Bua Flano Wiligala, Torbe Ganakesa, Efaka Gudanisim, Dubatanit Duram. Sarni Awalcha Doctora Kavaja Ababich Gobana Harra Lirawatam Sarna Awalcha had a millionata Mazar Treza Africa Doctora Kavaja Ababich Gobana Harra Baka Kondalton Motu Maulana Akasumasi Frafi Matiwanisani Argamaniti Sati Saditi Finfinnee Bataskana Kedis Selasi Tirawatam Tolaul Tumaran Kambekaman Doctor Kavaja Ababich Gobana Kovri Kura Sagalin Kabamani Kupsacha Turutan Sambasa Halkan Umurisani Wagasa Deta Michaliti Adunya Kanara Duambokachun Kanyada Tamudam Aban Taita Dable Media Ethiopia Bulchinsi Yurona No Tigray Gafi Jijira Makabu Fata Televijini Nani Taf Desi Furati Tijram Bulchinsi Yurobu Fata Televijini Tigray Mogasa Maka Televijini Yaha Jirua Aka Latus Gafi Ese Abantaita Furatama Argatis Jram. Bilchinsi Yerona no Tigray Tajazila Odu Ethiopia Faka Mercanisati Gafi Ese Depi Argachu Hordofi Guyotam Rasa Kesati Tamsasa Kelensa Niegalas Janamit Jram. Gumin Abile Amanta Ethiopia Abile Finance Bia Kesawalin Town Ima Ejar Sabiafi Negenya Rati Marita Tijram. Marika Narati Gumida Bele Amanta Ethiopia Fi Banki Dalla Ethiopia Matadre Gayen Abele Amanta Fi Financi Gudina Biya Kisati Kabanjarun Kan Kope Famim Marika Narati Abotin Amanta Fi Kanit Imi Ilala Tu Bro Hermata Ni Titrum Waliti Kaban Gumida Bele Amanta Ethiopia Da Luba Tagany Tadala Yatin Naga Kajratuf Umbatni Gidu Wal Kabajuna Kajratuf
gochuudhaaf walitti bu'iinsi akka xiqqaatu gochuu keessatti hojii baay'ee hojjetame jira jedhaniiti jiru. Hojii gumichi hojjete kun akka milkaa'uuf baankiin daldala Itoophiyaa ga'ee guddaa ba'uusaa simaniiti jiru. Pirezidaantiin baankii daldala Itoophiyaa obbo Abbee Saanoo gama isaaniitiin baankichi dhaabbilee nageenyaa irratti hojjetaa jiran gargaaruuf fedhii akka qabus himaniiti jiru. Itoophiyaan dhaabbilee amantaa wal danda'uudhaan wal kabajuudhaan wal gargaaruu fi nageenya akka jiraataniif gochuuf hojiin hojjetamu caalatti cimsuu qabnas jedhaniiti jiru. Deessaa ministeera nageenyaa aadde Firaa'el Shibbabaw akka jiraniiti ammoo dhaabbileen faayinaansii kanneen nageenya biyyattii irratti hojjetan waliin hojjechuun jalqabuusaa jajjabeeffamuu akka qabu ibsaniiti jiru. Gareen haleellaa odeeffannoo koompitaraa kohalsal jedhamuun beekamu duubaa jiru tokko qaamoleen miidhaa haleellaan isaan irra ga'e deebisuudhaaf faayilii isaanii akka gadhiisuuf biitkooyin doolaraa miiliyoona 70 akka kaffaluuf gaafate. Gareen re-evil jedhamu kun jalqaba haleellaa odeeffannoo koompitaraa kan raawwate Ameerikaa keessatti kan argamu dhaabbata teeknooloojii kaasaw jedhamu irratti ture. Isaa booda garuu gareen kun sirnoota koompitaraa miiliyoona 1 irratti haleellaa raawwachuun beeksiseetti jira. Gareen kunis erga maallaqa gaafati kaffalameetti booda namoonni ragaa dhuunfaa jalaa cufame akka argatan akka hayyamu ibsiseetti jira. Gareen kun qabatamaan namoota meeqa irratti haleellaa saayibarii akka qaqqabsiise ifatti hin beekamne. Haa ta'uuti malee suuqiiwwan Siwiidii keessatti argaman 500 fi manneen Niwuziilaandii 11 dhaabbilee haleellaa saayibarii kun irratti raawwatame keessatti argamus jedhameetti jira. Dhaabbileen nageenyaa saayibarii Hunters jedhamu tokko ammoo dhaabbilee garaagaraa 200 ta'an irratti haleellaa kan raawwate akka ta'us tilmaamama. Haleellaa saayibarii kanaaf kan jalqabaa saaxilamaatii ture dhaabbanni kaasaa maamiltoota isaa 40 ta'an irratti haleellaan kun raawwatamuu mirkaneessetti jira. Haa ta'uuti malee dhaabbanni keessaa kanneen inni sooftiweerii dhiyeessuu fi tajaajila odeeffannoo dhaabbilee teeknooloojii kanneen biroo waan hin jiraniif haleellaa kanaaf kan saaxilaman olaanaa ta'uu danda'a jechuun tilmaameetti jira. Hoogganaan kiisaa Friend Vocal madda Oduu Agents Fresh Presidente akka himanitti namootiin dhaabbilee haleellaa saayibarii kun irratti raawwataman garee 1000 siquu danda'as jedhetti jira. Kunis manneen kitaabaa fi manneen wallaansaa fayyaa ilkaanii dabalatas jedhetti jira. Dhaabbileen odeeffannoo teeknooloojii 1000 lakkaaman haleellaan kun bo'oo mataa olaanaa isaaniitti akka ta'aati ture kan yaadatamudha. Ammas taanaan yaaddoon kun hin ittifamne. Qonnaan bulaan Niwuziilaandii hoolota isaa 226 kunuunsaa kennuu dhiisuun du'aaf saaxiluun manni murtii balleessaadha jedhe. Beelladootiin kunneen akka malee huqqatanii dhukkubsatanii dagatamaniitti kan turan. Qonnaan bulaan maqaan isaa Behaven Scott Tayat jedhamu ofii isaayyuu dhukkubbii sammuu rakkachaaf deeggarsa gahaa argachaa hin ture jechuun abukaatoon isaa garuu falmaafi tureetti jira. Gaafa wuxataa hidhaa mana keessatti baatii sagalee fi hojii hawaasummaa sa'aatii 150 akka hojjetu irratti murtaa'etti jira. Kana booda waggaa 4 fi bineeldota akka hin horsiisnes dhoorgameetti jira. Lafti horsiisaa beelladoota Tihaati naannoo Odola biyyattii gara kibbaa jiran keessatti hoolota baay'ee akka du'an kan beekame bara 2019 ture. Bineeldotiin biroos mallattoo beelaa agarsiisuun dhukkubaa bineelda rakkachaa turanitti jiru. Hoolotiin immoo waggoota 2 rifeensa irraati hin haadamne ture. Qondaaltonni dhimma kana hordofan dhimma kana akka fooyyessan itti himanis waggaa 1 booda ilaaluuf gaafa deeman haalli bineeldota kanaa inumaa itti caaleetu ture. Yakki akkasii waan baay'ee mul'ateetti miti jechuun hoogganaan nageenya bineeldaa Green Hearts dubbatanitti jiru. Qonnaan bultootiin baay'een isaanii bineeldota isaanii sirnaan kunuunsu garuu kan akka namicha Taayat kan arginu hin beeknu jechuudhaan yaada isaanii itti dabaluun ibsanitti jiru. Abbootiin taayitaa deeggarsa baadiyaa biyyattii qonnaan bulaan kana dhimmi kun otoo hin mudatin dura dubbisuun akka inni dhukkubaa mukaa yookiin dipireeshiniidhaaf saaxilamaa jiru otoo argan isa gargaarras jedhaniitti turan. Rakkoo isaa mudate akka ofii isaatii furuu itti himuudhaan mana isaa deeggaru qaba ture jechuudhaan abukaatoon ibsa. Haa ta'u malee abbaan murtii namni kun qonnaan bulaa muuxannoo qabu gatii ta'eef bineeldotiin otoo rakkatan dhiisuun yakka cimaadha jedhetti jira. Niwuziilaandii keessatti indaastiriin horsiisaa bineeldota guddaa yoo ta'u uummatni miiliyoona 5 ta'u ammoo bineeldota miiliyoona 26 ta'u kan qabanidha.
Ega kabudum tuta dawata te Kenya oduun gaggababu e FiB rasin braga tu yutran tumuretizra. Kompile ne FiB apanitikufu dawadamu.